Ada to ayo apa ko abiyo kuleya nambayo sitan himaya wa kayo ada to ayo apa ko abiyo kuleya nambayo sitan himaya wa kayo ya jumbiya warma Haji tanam morma, aku minum setrai, waktu yang dafra. Jemaah harga fon akan jertan huruf tuat OGMC. Kun seganta ken seganta imalajerin nanti. Seganta ken imalajerin nyarra keset imala derga tuat lama kabade dia dengeram. Derga guni lama kun rumaya rakani hangga biya amajeran bi ardi. Eropa biya Jerman ganit biyota heddu ke sakatamurani buwa bayi rakko heddu argani asgani jiru dargagonni laman kunis kesuma OGMC tawdan imala jirenya sani keset wan san kunname dargagota grotif hedu dafu as tora skype it nawlin marida fi yatane jiru nufana turan afira ken ega duran durse afira OGMC sinibode Kebal tani, okey nama fudat tani, ayam mata tani, asit argamu kesanif, galata gudda arga das ninja da, ana atau si ninja? Ana jenang. Eka me gara mari kenat, oso hinjain dura dawato tak kenan, walbarum berbaca sawan tef, me jalkawa dawato tak kenan, ak walbartan, cara si ninja kenat, tokon kesan, egalu dan des. Ayah galato me. Anggap ne anawan tay anato dulsa. Ani jilo dawi badane jerama. Bakit dalak day magalabatu ganda badia warja garbi jeram tu takak kesatin dalak day. Barum sakin nale magalabatu mat barane acuma kesatu kudan debatu kesat. Ani ibsa aman kadir jerama. Kanin dalak day kudan day godina bale ana garfati. Acit dalam deh gudah deh baru tak kos sadar kata kos aflama fas acit itu murai cara. Me jalkaba sena imal jere nak kesanit sunchen dura romia biapa kesanit ra akamim batan mal tu simbaze me jilora negar. Galatum jamal le namne akma romo kami yu nule haluma biya kesatte. Roro diba mata ke neraga jurur raka kai biya ke neraba ne biya ke neraba isalle aka nama enu sanille wan umri ujolum matini bane fi ujolum matin bayane tikada yero biya bau atau garu Acilah agak bayar jadi garap biaya berat itu. Soce imsa usontane biyu makesa bakatan ture. Aci garanano Somali garak iba jeratan ture halu mamman ke makesa jurur rakakai. Aci imbo damo halu ulfata tu marufe. Aga halu ulfata rufe jadi amo dirkama biaya rabaun dirkama thate. Aka siti tu marat biaya rabane jecura bayar in jecura. Tunggur safi gedera hidup tu ilman orang orang gah tu reka semua je tu ana relo untuk tu mah sani world kawat itu re. Imalik esen kan jalkaba Rumia kesa, okan mo Ethiopia kesa. Yo batan me esarra egal, me jilora kanu me imal jirenna kan ke
biyya Itoophiyaa ala bayitii maal fakkaata? Isa duraa ani akkuma biyyarra ka'ee rakkoon kuni na mudata jedhee daayireektii gara biyya alaa gara biyya biraan deemna Afrikaa keessa baqachuu jalqabe. Gara naannoo gara Mooyyaaleellee karaa saniinillee yaaleen ture sunillee hin taane ofirra garagalee ammoo gara naannoo Somaalee san yeroo dheeraan jiraadhe naannoo Somaalee sanitti baqadheeti. Naannoo Jijjiigaa jiraataan ture achumatti naannuma sanii jiraataa ture deebi'ee achiin booda ammoo haaluma biyyaa keessa ture kanaan bara 2014-13 sochiin akka warraaqsi akka haarawaatti jalqabe. Isa kana keessatti nu warri muuxannoo waan kana keessatti qabu walitti deebinee sochii cimaa tokko godhaan turre. Sochii cimaa kanarraa kaka'ee jedhee rakkoon tokko garee kana keessatti uumame garee nu keessa jiru kana keessatti rakkoo uumame. Jiruullee akka nama jiru ijaaratu waa hedduu sochiillee goonee qabeenyallee nama horachuu jalqabe maatiin hin beekaa qabeenyallee horadhee haga konkolaataa bitachuu hunda nama ga'ee biyya keessatti garuu kana hunda akkasumatti dhiisee biraan ba'ee. Sun hunda dhiisee ba'ee halkan guyyaa dahee kunoo baqattuu ta'ee. Beenyuun naaf nahe sunuun gadhiisee bahee halkan guyyaa dahee kunoo baqattuu tahee dube eenyuun naaf nahe yaa jiru biyya ormaa. Waan ta'e itti ofirraa daddarbeetuma biyyaa baafadhee yoo ba'ee jedhu kana ani yeroo isaanii paaspoortii tokkoon qabu waa tokkoon qabu paaspoortii kanallee mallaqaan baasisiisee. Karama ripoortiitiin jarrummaa warrummaan nu barbaadu kunniin mallaqa na nyaatanii ufumaan ageggeessanii biyya Turkii saniin nagaanii mallaqa hedduun irraa fudhatanii akkasitti biyya Turkii seenee jechuudha. Egaa imala jireenyaa kee kan Turkii irraa eegalu yeroo muraasa booddee eeqaa muraasa booddeetti deebina. Mee ibsaan imalli jireenyaa kee Oromiyaa keessaa ogguu baatu mee maal fakkaata? Ayyee akkuma isin jedhe haala saniin Oromiyaa keessaaniin deemee jalqaba gaafa Oromiyaa keessaa deemu dirqama Finfinnee galuu qabdaa Finfinnee irraa yeroo deemtu Gondariif Gojjam keessa deemta. Waan si ajaa'ibu Gondar keessatti waan yoomiyyuu hin irraanfanne jechaadha. Gaafa nuti ijoollee lama moo sadii akkas taaneetiin deemaa turre afaan Oromoo haasofna beeta. Autoobisa irraa buuneetiin Mannaaraa irraa buunee gara hoteela qabachuudhaaf deemaa ture afaan Oromoo haasofna. Afaan Oromoo haasaa kan itti deemnu namni nu hordofuu jalqabanii jechaadha. Ilaa haga hoteela nu qabaneetitti nu hordofanii dhufanii achi booda rabshaan jirre kana nu kaasanii jechaadha. Maaliif afaan Oromoo haasa'u kenna duwwaadhaaf jechaadha. Achii jechuun uummata hedduutu ture naannoo hoteelaa sanis uummata hedduutu ture nu qofa ture Oromoon achi keessa jiru jechaadha. Namni abbaa kanaan hin jedhan jiru akkuma booda. Akka tasaa ta'ee osuma akkasitti waldhabbiin guddaa wayii uumamee ture achi booda akka tasaa ta'ee nama gaarii wayiitu nama guddaa wayiitu dhufee ture achi inni addaan nu qabee akkasitti guyyaa san rabbi isaan jalallee nu dabarsee ture achi Gondar guyyaa san halkan san achi bullee boorumtaadhaa gara matamaa deemu qabnaa ture gara suudaanii waan dhufu. Matammaa ni deemnee matammaadhaa torbee akkas guyyaa sadiimoo akkas matammaa keessa bullee hanga halluun tokko tokko nuuf mijatuuf jechaadha. Matammaa erga seenne booda ammoo matammaa jechuun achi erga seente booda mallaqa kafalamutu jira. Dallaalaa Suudaanii wajjin haasoftee konkolaataan deemta sin jedhan malee garuu yeroo jalqaba dallaala wajjin haasoftu konkolaataadhaan deemta sin jedhani achi booda ammootiyyoo erga mallaqa ofii harkaan gaatanii maal jedhan booda konkolaataadhaan hamma ta'e yoo fuudhanii baadiyyaa isi keessanii achi booda miilaan deemta jechaadha. Karaa kanarra waan si ajaa'ibu baay'inaan ilmaan Oromoo duwwaa argita shamarran keenya akkasitti lafti ammootiyyoo yoo jettee sahaaraadha ni dhoobattaa beelatu jira. Akkasitti bishaan qumbaa liitirii shanii takkatu jira isitti qabatteetiin hin deemtaa sunuu ammootii yeroo ati deemtee xiqqoo jirtu halkan iyyuu yeroo deemtu jechaadha bishaan sun danfeetiin si harkaa wannoo jedha.
Kan hunda keessa darbitee tiin deemtaa siin jechuu barbaadeeti karaa jiru jireenya baqatana keessa samboodan ni deemne guyyaa lamuma sadii miilaan deemne achi booda konkolaataadhaan dhufanii nufuudhani. Konkolaataan ati deemtuun kun konkolaataa amma Tiyootaa taniin ta duubni isaa banaati. Achirratti konkolaataa tokko jarratti nama 27 fe'anii namni 27 sun akkasitti wal irra taa'eeti ni deema. Dubbachuu hin dandeettu tokkoffaa afaan hin dandeettu lammaffaa ammootii yoo dubbatte sindiisan si galee uleedhaan si gubbaa dhaabbatanii sinii si tumanii abbaan fedhe yoo namni shan illee gubbaa kee kanarra dhufee ittiin hin taa'e dubbachuu hin dandeettu mirga wayituu hin qabdu waan ta'eef hoosisee ittiin hin deemu qabda. Akkasumatti nin deemne erga deemne booda guyyaa lamma sadii akkas erga karaa deemne kaartuumni galaaga wantoonni tokko tokko. Siif mijatu yaa guyyaa amma muraasa yoo qabaate takka yoo qabaate lama ni ta'e ta'an garuu guyyaa achi keessas baatii guyyaa 15 qofan taa'e guyyaa 15 taa'e egaa achi booda gara Liibiyaa deemuudhaaf ka'e amma. Imala kee Suudaan irraa gala Liibiyaa eegaltee jirta mee Liibiyaatti maal akka fakkaatu deeqaa muraasa booddee itti deebina amma gara jalootti deebi'aa jiloon biyya Turkii ga'ee jira. Mee Turkii keessatti maal fakkaata imalli jireenyaa kee jiloo? Takka jettee jalqabda gaafa Turkii seenee afaan si haarawaa, namni si haarawaa, biriyyi si haarawaa, qilleensi si haarawaa. Achi geettee jennaan baqattoota biyyoota adda addaatitu jira. Eertiraa, Sooriyaan kun baay'eedha yeroo san keessattuu yeroo Sooriyaan biyyarraa lolli biyyarraa isaan facaasaa ture. Baay'ee dachii guutanii jiranii. Dallaalotatu jira. Dallaalota karaa lamaan carraa lama karaa lamaan yaaltaa yoo mallaqa gaarii qabaatte jettee baharuma jira akkuma Liibiyaa kana. Garuu baharri sun ka sa'aatii dheeraa fudhatu osoo hin taane sa'aatii gabaabaa fudhata. Ka daqiiqaa 5 qofaan ceetu jira. Yoo xiqqaate ammoo ka sa'aatii 4:05 si deemsisu jira. Mallaqni illee akkasuma garaagarummaa qaba. Akkasuma keenyee karaa kanaan lamaan keessaa hin filadhee karaa filadhe sanirraa ammoo karaa yaaluu eegalee. Karaa haga yaaluu eegalee jedhee waan sidibu keessaa yeroo yeroo gannaati. Qabbanni akkanaa argeen beeku qabbanti qabbana. Nuka biyya o'aa keessa turre wachuu waan akkasii kanallee informishiin hin qabnu asirraa yoo achi deemne jedhu sinikerii uumamana kanneen godhadhee deemne. Jiruun haarawa taatee wachuun nu achi kennu hundinuu wachuu haarawa jijjiirree boottii kanneen uumamana bitannee karaa san deemne. Waan sidibu keessa ammoo akkasitti karaa san yoo xiqqaate jedhe marraa 3-4 yaalee qaba. Achingaa yoo boordara Giriikii seenee jedhu qabanii gara dudduubaatti na deebisan. Achingaa yoo boordara Giriikii ka'ee jedhu qabanii gara dudduubaatti na deebisan marraa 2-3. Achiin booda akka carraa ta'ee miilaan yoo xiqqaate guyyaa 5 miilaan deemne. Guyyaa 3 booda waan nyaannuuf waan dhunnu hunda fitannee Giriik haga seennee jenna ammoo poolisiin illee nu qabuu didde karaarra yeroo deemnu karaarra baanee karmarra ciifne karma ispaaltii kanarra baanee ciifne. Maal godhanii booda sanillee namni nutti dhufu didee magaallee nurraa fagoo jira. Naannoo raayyaan biyyaa itti boqatu wayii argine naannoo sanitti saree gurguddaa kanneen jira bakka raayyaan boqatu kana dhandhee. Maal goonarree bishaan dhiibunnee jirraa wanti nyaannu hin jiru bishaan hin jiru dallaalli ammoo achi boordara saniin nu ga'ee jennaan nu gatee bade waan nyaannu hin jiru maal goone bishaan tubboo wayiiti jira laastikiin akkana ka keessa wayyaatu eennee tubboo san dhakaa jala keennee tubboo san murree hidhamnullee rakkoon qabu kan yoo lubbuu keenya baraarree jedhu eennu jedha. Isa jala keennee tubboo san kunnee bishaan achitti dhunne. Bishaan san dhunnee kuun akka jeerikaana akka qabu jeerikaana waraabbannee achiin booda. Booda poolisiin dhufee akka warri eenyu kun bilbilee warri raayyaa kun bilbilee poolisiin dhufanii poolisii haga dhufanii jedhanii namoota maal godhanii Eertiraa Itoophiyaa hin jiru Itoophiyaa keessa ana qofaadha. Oromoon namni jiru achi keessa ana qofaadha. Namni biraa hin jiru akka jiru Eertiraadha. Ijoollee Eertiraa tuniyyuu tokko tokko Suudaanii irraa dhufee hundubaa irraa dhufaa biyyoota Arabaa kana keessaa dhufanii mallaqaan isaan gaman. Kunni hundinuu nama qabanii karaa beekanii nama isaanii akeeku ana namni natti akeeku hin jiru wanti beeku hin jiru cadhiseetu man deemaan.
achit booda mucaa wiika Finfinnee keessa dhalate isaan keessa jira. Sirritti walii gallaa, walii naasofnaa waan hundaa ati amma haga asii baatee jettu yoo amma Itoophiyaa jedhee himadhee jedhee warra poolisoota kanatti baatii 18 Giriikiin keessa heera biyyaati yoo Eertiraa ta'uu baattee jettu. Dirqama ani Eertiraa jedhu. Sadii afuriin booda si qoratanii achiin booda gara kaampii si deebisan. Ati maaliif akka biyya seentisan manuma hidhaa noormaalii warra ashiishaa waggaa 25 waggaa 20 itti murteessan kana kamanni sun keessi isaa ammoo haga dhaaba namaa kana xiqquma akkana gasirra qaba. Warra ashiishaa waggaa 25 uumaa mana kanneen itti murteessanii achi keessa jiru. Booda fidanii achitti nu naqanii yoo achi nu naqanii jenna interviyuu nu godhanii Eertiraa ta'uu kenna baqataa dhugaa siyaasaa ta'uu kenna mirkaneeffatanii achi nu yaasan. In baanee kaambii nu geessanii kaambiin booda kaambii san keessa 7-3 moo akkam teennee achirraa ammoo guyyaa 20 takkaatti biyya kana keessaa bahuu qabdan jedhanii waraqaa nuu kennanii jechuudha. Gabaabina kaa imalli gara Turkii gara Giriikii kana fakkaata. Hayyee guyyaa 21 keessatti akka baatan warri Giriikii waraqaa dhumaa isinii kennee jira. Mee achi booddee imalli jireenyaa kee maal akka fakkaatu deeqaa muraasa booda ibsaa booddee itti deebita. Ibsaan Sudaan irraa gara Liibiyaa imalutti qophooftee jirta amma mee maal fakkaata imalli sun? Hayyee bareeda. Sudaan irraa gara Liibiyaa yeroo imaluudhaaf ka'u kanatti wanti ajaa'ibu tokkoffaa maaltu akka na baasu dallaala kamtu gaariidha kamtu irra badaadha wanti jirullee adda osoo hin baafatiin karaa kana deemuudhaaf murteesse. Lammata ammoo kophaa kiyya ture ijoolleen Oromoon yeroo sana wajjin deemuudhaaf ka'e hin jiran turani. Kophaa makiyya ka'een dallaala wajjin jechuun ijoolleen achi keessa turanii jiru isaa wajjin haasa'anii ani afaanis wanta hin dandeenyeef waliin nu galchanii akkasii na seensanii gaafa seeneetiin hin jedhu Masraa jedhanii afaan Oromootiin iddootti uummata walitti qaban jechaadha. Gaafa itti deemu ijoollee Oromoo nama 7 tokko argadde akkasitti isaan argadde isaa wajjin imala eegalle. Warri dallaalli Sudaanii kun ammas fuudhee konkolaataadhaan warra Liibiyaatti nu kennuudhaaf nu deema. Sahaaraa san keessa deemtaa inumaayyuu kan Itoophiyaa irraa gara Sudaanii san caala inni kun ulfaataa ture. OO jette waan biraati. Sahaaraa dhawaata kan argitu gara soo laaltu samii argitaa gara noor laaltu samii argitaa gara naannoo dachiidha. Dachii kana mootiyyuu konkolaataan kun ilaal. Gommaan isaa keessa galiteetiin hin deema biyya kana jechaadha. Isaan ammoo ni beekan akkaataa to'annoo jedhan jechaadha. Uummata akka wanta argitu wayiitu hin jiru wanta gara biraa. Sanirraan akkuma dura isin jedhe san duuba konkolaataa kanatti isaanis nama 27-30 akkas fe'aniitiin hin deemani. Hin deemnee achi booda akkas naannoo guyyaa 2 akkasii deemnee erga deemne booda iddoo dallaalli Liibiyaatti si eegutu jira. Achiin dhugaanii isaaniitti nu gurgurata warri Sudaanii kunillee jechaadha. Meeshaadha kan nuti amma meeshaa olii gadi zooru wanta ta'eef isaanillee fuudhanii kaawwanitti nu gurguratan. Erga isaaniitti nu gurguratanii booda warri Liibiyaa kun ammoo seera tokko qaba beektaa? Jalqaba sirrifachiisuu barbaadu. Garee gareedhaan nu teessisanii. Garee tokko as teessisanii, garee tokko akkan teessisanii karaa hagana geetu. Qofaa si hambisanii achi booda tataa'an hin jedhanii ni teteenne. Namoonni gariin kan mallaqa guutuu kafalee hin deemnetu jira beektaa erga Sudaanii irraa hanga boordarii Liibiyaa qofa kafalee achi booda erga achi gahee booda mallaqa akka kafalutu jira. Warroota sanniin adda baafachuudhaaf gargar baasanii namoonni mallaqa guutuu hin kafalin yeroo san bilbilaniitiin hin kafaluu qaban. Yookaan ammoo achitti si ajjeesu yookaan kophatti fuudhanii mana wayii si galchaniitiin achitti akka barbaadan godhanii si tumanii mallaqa dachaa dachaa sirraa fuudhu jechaadha. Akkasitti nu teessisanii maal godhanii qawwee kana fudhatee shufeertichi tokko jidduu kennan. Hagana bakka wal bira teenee jira karaa gatii kanaa qofatti jira qawwee jidduu kennan gadi dhiisa. Namni martuu ni nu marifatee ka'u jedhee hafe amma sa'aatii kana. Hin beeknu kawwan akkasii maa inni wanta jedhu bakka
rifanne mal jenne nam takkattin tesen dubbattani asitte sin fin edem ne danam okay marti mun chalise sudari dan ileni jurbeta isan afan wan dandani fo wajinila asani wan noje chun dandani bodara warroni kafalu warroni malaka kafaleti ninje de garas basani kanin kafalina moti amuntana ka bilbilani ka kafaleni gorani boda saati muras o yergate ne boda konkolata koran ninje rani mukorsi sanka cinkana maka sudani sani mitika mati cinkana jaiva akka marada ganas sinofani sanirra na moti walira tete jirta isanti ko manasu si finkaban abban fe do fesira taeti ninja abba humna ko fatu wanno jene beta dufani namdi dibba sirayo si taeti ninja du dubbachu ndande tu si gale socho ndande tu chigesa tikko socho te tanan fudani ga sidarbani kawo yachit sitir sirra lakani sara kesa si gatani tinde ma imma isani te mikon dunku fatu laka akbar badan si wadan sanura ngkong kolata kamaratu kana tu fani ngoma takka go chunan ni tu chal jette te yodo te dute o kana no chumale amani de ne shuferi konkolata mega tu tur konkolata ti ko tanin konkolata afur motion tur wal hordo fati ni wal duba dura ande mani yachar o sama de man karan har kaba de mai sankana karan har kaba de sila lafa guya sadia kasiti genu torbe takka akas de ne beta arka bade osuma kasit zoran takayo barbada ni sawan hundayu ni kawan sigale wan hundayu bishanya to malfon kanin wan hundayu ni kawo kunje chara nutama nyata ke nalle fitane ra bishan le fitane jira waruman bishan kabu yu beta bishan kundan fe mal jiretin yoma du de uk sake siguba o mata ka gochun dande bishan fitane ra wata kan kam sanara yero si bokachi san guyan jirami guya kitte walakka kan adun ka gabbu to san yero sam bokata yero san itilal lafata udaf left achia kabidate tsiguba dawatte to ndande to matakayu go to ndande to dirka malahuma sanara tete tin gubachuda ndande to yonta alle yete taw sifina yamam gadinu do chani ro barbadani te ro sambo kona fudachu barbadani te duda sinjala ni duda biye makase sugubu sanke sanite sa akata sanamni ufata qabate tin injuru yo jirata foto mamo foto sana kaset ufra qabde tin inte ta isan nyatani dugani bashannani ni afuro fi fudatani ergono jadan kai kor sinjana saati barbadanit akasi to sode mu yoro ay ujolle o jinde mu kanake sa gurba way ba en gura la fate jirbe ta dabe bakka gutu mangu tti uf dabe jira do bate je chada nyata di sin way nyata ya do saati kanati bishan ko barbada am bishawa tak dabe mutala fate jannanin bara dake sigale chauffeur to kobra dake afan ille ndan do sigale highland madu waja la kabe bishan jere na kanat sibeta viranari kawena fudate viranari amma na michum man kun de be mal go dabe ta bishan highland gudda isa tin fude dufe deme stinja be de be harka dikata jira konkolatar luka kana kawate dikata jira jelka bofran ariye ture achibo da motiyu wan nago de nagun mucandu udaf jecha jira elmo ro moti la mafa motiyu jolle nano to ko ta kasit walimbe nu maler gol koranete ni jeno jolle nano to ko ti wan to golu da be jira jechu nu jolle san kesa ti ko of be kan ture ni akasit dadawulle ham oy wanta ni carra kadda ture wan nago de nago du jere bra de me amma Yerobra demetin injadu Highlandi inni gubbandi qata jara kajalan turi isa sanjechada Highlandi jala kabadde wan sa jaywo isa sanjala kabadde jannan manno gode beta fotun nanjede na fude nan deme ummata kakafa biyen basan kana injiramte akafa san fudate du fe kotun nanjede kawe fi kabate du kademe koti nanjede asitta wa sajjese sawala homa gochun dandet uma ani bishan sangafa def bishan ram bishan turi gafa tajarani kanini gadi digate har kai sara gadi bukana koti no ndero ma gochun dando kotu jalka gana ma daddabe jiraki ya tiyafu wanto godi tokon kaw nin kote hagana kochi sisi na kochi sisi kotu na ndere tin fuda mo jole buran na devi sena buralita bishan sanille wasona fillati njecha muja ko ma takka gochun dande muja fude tinin konkolata gaddi so konkolata jala yaw biyen akasmat olguwa gaddi so konkolata jala geesa konkolata ko takka sitta chumati wanta jede bodora isani lenu kasani ni demne
Ammo osuma deemnu maaltu uumamee akka tasaa ta'eetiniin karaa badanii jiran siin jedhee ture. Poolisni Liibiyaa si eedibee ta'u Kufraa magaalaa Kufraa jedhamu xarafa Suudaanii irraa baateetiniin Saharaa keessa jira magaalaan Kufraan tuni yoo dhageettanii jirtan taate. Itti dhiyaannee isaan ammoo xiyyoo warri poolisaa kun wanta silaalanii qabaniin harkaniitiin dhufan. Nu marsanii jiran amma gaafa isaan dhufaniitiin jiran shufeera konkolaataa kaanii keessaa shufeerri achuma keessaa maskootii gadi banee konkolaataa poolisaa kana dhahe. Gommaa isii dhahe konkolaataa poolisaa kana. Gaafa gommaan konkolaataa poolisaa dhaamu kana poolisoonni illee akkanatti masaaraa kana duuba konkolaataa irratti wannoo godhan hidhaniitiin deeman beektaa. Asumaatti qajeelchanii shufeertichi uummataa isaa dha'an. Gaafa shufeertichi dha'amu konkolaataan akkanumatti galabaabbattee achitti. Uummatti nama meeqaati nama soddomii wayii akkas fe'aniitiin deeman namni kun marti nuun uummate. Namni achirra fe'amu shufeertichi du'ee jira. Konkolaataan hin garagaltee namni achirra jiru marti nuun du'e. Konkolaataa teennallee gommaa isii dha'an. Gommaa isii itti dha'an konkolaataan asii utaaltee garasitti akka tasaa ta'ee rabbiin waasee konkolaataan biyyee wanta ta'eef. Inuma nu dhaabattee jechuun asirraa utaaltee garasitti bakka namni kun marti akkana walitti wanno jedhee namoota nu keessaa miidhamallee nama baay'eetu jira. Gommaan erga dhaame socho'uu hin dandeenye namichaanis dhufanii nu qabani. Hunda konkolaataa hundaayyuu ni qabanii warri poolisaa jechaadha. Achi booda namni hundinuu laaffatee jira amma sa'aatii kana namni beeku bakka hundinuu lafa dhahuudhaaf fannoo jedha jechaadha. Beela'ee dhoobbatee maal jedhe namoonni kuwan akka jiruun dhumanii jiran. Poolisoonni walitti nu qabdee konkolaataa irratti nu fe'aniitiin nuun deemanii. Waan ajaa'ibaa mootiyyuu rabbi jazaa isaanii adeebi'u poolisoonni kunniin ni beekan jechuun waa'ee saharaa jechuun yoo ati bishaan hin dhugin. Yoo ati nyaata hin nyaatiin turteetiin hin jette maaltu akkasii mudatu waan beekaniif of dura bilbilanii biyyee bakka mana hidhaa isaanii kanarratti jechaadha. Biyyeetu jira. Biyyee saharaa kana jechaadha. Akka biyyee bishaan kana biyyee irratti naqaniitiin biyyeen bishaan qabachuu danda'u godhaniitiin jiran tubboodhaan itti gadhiisanii jechaadha. Gaafa deemneetiin hin jennu maal godhanii jalqaba irratti lafti kun marti bishaan guutee jirama. Bishaan kana jechiisaa ol garagalaa nuun jedhan. Tokkoffaa achi keessaa akkasitti dhuftee nyaata daareeftii duuta beektaa. Lammaffaa bishaan illee yoo duudeetiin hin jettee ati dhoobattee jirtaa garaan kee qullaadhaa torbee takka afaata akka hin argine yeroo isaaniitti bishaan yoo duudeetiin hin jettee garaa keetii waliin fudhatu marimaan kee waan jedhuuf ni duuta. Ni beekan isaan kana hundayyuu. Ol garagalaa ciisaa nuun jedhan hunda kennaanuu. Ol garagallee ciisne haayilaandii akkanatti waraananii jechaadhaa bishaan akkasitti haa jennee ciisnaa akkasitti xaxamnurra godhan jechaadha. Namni kun akkasitti ciisee maal godha beektaa hawwii bishaanii irraa itti olu taala poolisatti jechaadha haayilaandii isaan harkaa fudhachuudhaaf. Sa'aatii lama sadii akkas achi boqonnee booda kun bakkuma itti nu tursiisu bakkuma itti jalqaba itti walitti nu qabu wanta ta'eef ganaa manni hidhaa kabiraa jira. Mana hidhaa kabiraa nu geessuu hedan isaan. Mana hidhaa kanatti ammoo tiyyuu nyaatallee maalillee qopheessaa jedhanii nyaatallee qopheessanii nu eegaa jiran. Amma maal godhan uummata du'e kana beektaa konkolaataa keessatti akkana wal keessa seensisaniitiin fe'anii turanii yeroo kana. Nu gaafatanii turan beektaa mee isin keessaa namni xiqqoo of beektan jedhanii nu gaafatanii maali jennaan gargaarsa barbaadna maal jedhanii ani amma tokko wannoo jedha wanta ta'eef ni deeme gaafan deemeetiin warra du'e kana fuudhanii isaan konkolaataa biraa irra kaaniitiin gara awwaalaa geessuudhaaf isii gale. Gaafa deemeetiin jennu nuti nama muraasa turree yoo qacaafii irra jiru kana luka isaa qabdeetiin akkana harkisu ka duubaa isaantu duukaa harkifama. Bakka onneen kee gijeessan guutumaan guutummaa nama ta'uun kee tuyyuu si jibbisiisa sii galee. Luka tokkocha nama tokkocha duraasan yoo gadi harkisee ka duubaas maaliif walitti qabatee jira reefi kun du'eetiin gogee walitti qabateetiin hin jira. Akkasitti wanno jennee konkolaataa biraa irratti hin fe'anii ammas namoota warroota keessan warroota laafee ofiin beene yoo jiraate fuudhaatiin konkolaataa addaa irratti guuranuun jedhanii konkolaataa addaa ta'e dhiyaattetu jiraachuu irratti wayitoonnoo jennu mucaa kana amma yaadamee. Kana bira dhaqee konkolaataa kanarra korsiisaa nani. Ani yuu laaffadhee jira hin jiru du'ee jira garuu homaa gochuu hin danda'u hamma lubbuun na keessa jirtu isa kana dhiisee deemuu hin danda'u waan ta'eef isa kana gargaaruu qaba waan ta'eef gargaaraa ni jira.
fuude konkolaataa rukorsiisaan yoon konkolaataa rukorsiise asiin gadi deebu mucaan gara asiin wanno jedhe konkolaataa irraa gadi bu'a. Gisisee sadii moo afur akkasitti dadhabee maan waan jedhe beeta arabbumaa jedhi na dhiise asumatti du'aan konkolaataa kanarra na rukorsiisin naan jedhe bakka na dhiisitu maan deemu rabbitti waamante na dhiisi bakka konkolaataa kanarra na deebisin naan jedhe mucaan abdii kutatee jira. Noo akkana sidiisee hin deemu jedheeni achi fuudhee konkolaataa yeroo dhumaatiif konkolaataa irratti onnoo jedhee achumarratti qabee konkolaataan ka'utti jechuudha dhiisee deebi'ee konkolaataa kaan koree jechaadhaan. Hin deemnee bakka mana hidhaa kana yeroo geenyeetiin hin jennu nyaanni uumamtillee dhiyaatee jira. Amma ijoollee barbaadu jalqabee jechaadha ijoollee wajjin jiru ijoollee torban tana. Gaafa ijoollee tanniin barbaadeetiin hin jiru ijoollee tanniin arkee jira mucaan kun hin jiru. Warra miidhame kana keessa illee odeemu mucaan kun hin jiru. Akkam ta'e mucaan akkuma ani biraa gadi deeme konkolaataa irraa lafa gadi bu'ee ammallee mucaan. Bakka abdii kutatee irraa sumatti du'a akka iddoo biraan deemu jedhee abdii kutatee jira waan ta'eef. Achi amma rifadhee bakka maal jenneetiin warratti himuu dandeenya waan kana. Tokkoffaan warra isaallee hin beeku. Lammaffaa immoo osuma beeke illee habilee kamiin wanta kana warratti hima wanta jedhu baay'ee keessi koo dhibbaawwan itti illee kana jennaan ijoolleen tuuwwan ganda tokko turanii sirriitti wal beekanii baay'ee rifatan bakka amma gaddanii jiran keessa kennatti gaddiin maal jennee uumaa gochuu hin dandeenyu gaddiinus nullee wanta biraa keessa jirra waan ta'eef obsuu qabna. Achi booda nyaanni nu dhufee nyaata kenna nyaannee maal jennee hundi kennaa dadhabbi nurra jira waan ta'eef hin ciisne ganama yeroo hirribaa kaanu. Mucaan kana naannoo sa'aatii afurii ganama akkas naannoo sa'aatii afuriiti konkolaataa wayii dhufeetu maal nu biratti buuseen jechaadha gurbaa kana. Nagaa qaba amma yeroo dhufu irri fadhee amma sa'aatii kana du'e jedheetiin isa baree ture. Akkamitti dhufte jennaan akkana achumatti yeroo masan irraa konkolaataa irraa gadi bu'ee xiqqoo haara galfadhee aspaaltiitu ture beetaa. Bakka kanarraa xiqqoo aspaaltiitu ture akkasumatti lafarra shunquuqqataa deemee gara aspaaltii. Aspaaltii bahee harka akkanatti seenaan jedha. Aspaaltii irraa akkasumas hiixeetiin jettu meetira dhibboo deemteetiin jettu keellaa poolisaatu jira. Poolisoonni tun inni argiteen adda gurbaa kana mucaan wayitti harka akkana ol baasu maa inni jedhanii wayitti dhaqan nama. Fuudhanii mucaan of hin beeku fuudhanii mana yaalaa geessanii gulukoosii torba naa kennanii torbaffaa irratti of beeknaan jedha. Torbaffaa irratti of beeknaan jedha. Qullaa dhalate kana jira gurbaan. Uffata dubartii uffatee na dhufe yeroo dhufu beetaa. Uffanni hoo jennaani. Ani hin beeku dubartii wayii tuqullaa keenya argitee naan uffatuma ofirraa qabdu baasteetiin naa kennite mana yaalaa keessatti naan jedhe. So namoonni akkanaallee ni jira. Imalli jireenyaa baay'ee ulfaataadha. Isin jechuu barbaadeeti achi booda mana yaalaa mana hidhaa nu seensanii mana hidhaa erga seenne booda baatii ramadaanaa seenuuf tureeyyuu naa fi hiriyaan kee mucaan jimmaa tokko achi keessatti wal arginee. Sababa hojii maal jenneetiin sheefii mana hidhaa sanii gaafannee hojii hojjechuu qabna jennee inni nu fudhatee nu wannoo jedhee erga baatii takka erga isa bira hojjennee booda isa jalaallee banneetiin hin deemne maaliifii baadiyaa ajaa'ibaa wayiitii achi keessa taa'uu hin dandeettu ulfaataa ture beeta. Achi magaalaa Tiraabiloos jedhamtu takka jira magaalaa Tiraabiloos jedhamtu tana ni deemne garuu jidduu kanatti wantoonni si mudatu hedduutu jira beeta yoo kaaseetiin inni haasa jettee haasoottee fixuu hin dandeettu maaliifii Liibiyaa san keessatti kana kanatu na mudate jetteetiin haasa'uyyuu hin dandeettu beeta wantoota hedduu wanta haasa'uudhaaf si jibbisiisu jechuun arraba kee irraa wanti hin baane wantoota hedduu dabarsite waan ta'eef biyyattii san keessatti. So gabaabin uummatni mataa irraa si dha'uu barbaada maaliif yeroo nuungoo waan ta'e. Magaalaa Bangaazii jedhamtu jira. Bangaazii san deemuu qabda jalqaba Tiraabiloos deemuudhaaf achi Tiraabiloos Bangaazii sanarraallee guyyaa lama bakkas turree achi gara Tiraabiloos amma bahara koruudhaaf deemna. Booda irratti ani as keessa siin taa'u jedhee waan si ajaa'ibu nama sadi taaneetiin wayita karaa irra deemnu yoo ani qixxee jiraadhe keessaa konkolaataa dhaabanii ana na waaman. Kootu ati naan jetti Liibiyaan tun beetaa na barbaadde akka waan si ajaa'ibu inni fadhee bakka hifadhee as keessa siin taa'u jedhee ni ka'e gaafa ka'eetiin jedhu bahaara ni koree gara amma gara Itaalii imaluudhaaf bara 2013 ji'a 7ffaa moo akkasi ni yaadadha ji'a 7ffaa moo akkasi na fakkaate gaafasan. Bahaara koree mallaqa kafalamuu qabu kafallee bahaara gaafa koreetti ni jennu
Shuferi kena Somali ture beta. Amma gara Libya ra gara Italy de mudaf amma markaba kortani tu yecha. Dato ayo abako abiyo kuleya nambayo sitani maya wakayo dato ayo abako abiyo kuleya nambayo sitani maya wakayo ya jumbiya warma Hati tanam morma, hati minum setrai, wakil muda frai.